Deelte. Jaarsa kiyya kan duraa san hin geessu bara. Tanaaf Ani moo? kana siin jaa'ee Anaa ka duraa san hin geenye. hin geessa. Tolche bareeche uumanii laatte kofoo balee ol qabanii qaqqabanii tun arganii boonsisan an shamarran. Maal narraa feeta? Bismillah ati ati moo Yoom gammadde duuba deema. Dafaan gammanne? Hin gammanne. Takka gammachuu sirraan hin maddu ani. Ana biratti. Bakkuma kofaltu kanatti malee. Eega. Silaa namni nama dura heerume tanuma qabaa. Deelte. Jaarsa kiyya kan duraa san hin geessu. Dura Kanaaf heerume. kana siin jaa'ee Anaa ka duraa san hin geenye. hin geessa. Akka kanaa. Ka duraatii fi ka boodaatii sana egaa. Karra wayyaa rabbumaa beeka. Waa rabbiin edaa maraammartuun dhiiraasi. Maraam. Lama moo tokko heerumte isaa kana dura. Inumaatu maraammartuu dhiiraati. Ati lama moo tokko Kudha heerumte. lamaan heerume maaltu siin geeti? Na dura moo. Jaalatteen na fuutee mi? Yoo Si jaaladhee sitti hin fakkaatinaa maallaqa keetiin jaaladhee. Ati gaafa abbaa kiyyaa fi ummaan tiyya ol fuudhanuu numa jirtaa bara. Hin duutu. Sa dhugaa gaafas illee jiraadhu hiree waliin nu fiddeeti. Atiis barra Amma bara jaalatteetu mana seentee misa. Maallaqaan si jaaladhe malee sin jaaladhe. Arra dhugaa himatte. Na dhaluu dandeessaa. Dur waa tana naasoo inni arra dhugaa himatte. Akkana egaa amata lamaaf deemna kunoo egaa ol fuune waan takka gammachuu sirraan agarre. Laal maallaqallee guddaan sii kanna. Dhiisi Amma lafa manaa kan siin jee barsiisaa. Anuma fedhe anuma fedhe. Ati moo ati maaliin tisi? Namaan nu dhagaa anuma fedhe. Dhibee kan bargandu kun guutuun. Akka ati na jibbitu. Akkaan maallaqaaf jecha si jaaladha. A'uuzu billaahi mina shayxaani rajiim jedhe. Sirratti Manaamu moo zaahira? 70. Manaamu moo zaahira? Haymeen waddiisi. Guyyaa nama qaqqabachuu ni beekta. Galgala nama hin qabattu. Maaluma godhata isaa hundullachi. Sa guyyaa dhiiroo dhiirummaan tun numa ooltii galgala maaltu fuudhe? Wallee jinniin liqeeffate. Narratti hin garre ati. If gaafadhu sana. Narratti hin garre. If gaafadhu hin jedhe dhiirummaan ta'e guyyumaati. Zayituna. Laal waaniin siin jiru. Arra. Arra galgala haa. Yoon arra si gammachiisuu baadhe an. Mana keessatti haa. Guyyuu akkanuma itti bar yoo si gammachiisu. Takkaan jenne takkaan jenne takkaan jenne akkana. Takkaan jennan akkana. Arra. Muhammad. Yee. Kunoo dhufee egaa dheeraan akka keetii ka faayidaa hin qabne. Maaltu fuularra si jira si? Babbareedi taa'e nama dhiiraati. Akka nama na jaalatuu taa'e. Namaan na dhufu jira. Maaliif jaaladhaan jaalala ta'e isaan fidaa miti. Muhammad. Yee yee. Akkami? Nagayaami. Fayyaadha. Fayyaa. Nagaa. Isaaniin kaa. Taa'e barkalla fuuluma kana taa'e. Eh? Ee asuma gad taa'e. Ooyiruu keessa teenyeeti. Haa. Wajji haasa'u jira. Ayyee isee jiru. Ee. Akka malee na jaalata. Ati itti hin dhiyaatin. Yaaboo. Isatti hin maxxanin. Si'uu dhibdee jirti. Isatti hin maxxanin ati. Isatti hin maxxanin. Akkaan jee dhage. Eh. Dhage. Maa jette? Oggu tokko waan si dubbisuu barbaada. Ana moo? Oggu tokko waa'ee wal mari'achuu barbaade. Isaa wajji wal mari'achuu. Anaa wajji moo? Eh. Haa deemtu. Adeemtu adeemtu. Eessa dhayi? Isinirraa Achi deemee bakka. qe'ee keessa adeemtu waan siin mari'achuu barbaade. Kottu. Eenyu si erge? Gowwaan baan qabne. Aammoo. Eh. Ati fi fufa dhufee taa isii? Isii mana ari'attee faruu fufa dhufee taa? Rabbiin uumaa addunyaa irra qabu ha addaa DJ akkasumatti qabe haa. Rabbiin uumaa adda addaa addunyaa tanarraa qaba. Dhageen. Allaal waggaa sadiin magaalaa taa'ee waan dhalaan taate arke as dhufe. Dhagee. Baadiyyaa malee magaalaa malee baadiyyaatti hin harkanii dhalaa. Na dhagee egaa obboleessa. Haaya. An bar waan si jaaladhuuf sitti hima maal kee. Na gorsi. Eh? Na gorsi. Laal xiqqoo gowwummaa qabaattee ta'e garuu bakka jaalalaa tana irratti gowwummaan hin jirtu dhuguma walitti himan. Maaliif ni beekta? Jaartiin tee wanni akkanatti hin quufneef dhiira kaanii fi kaan cinaa deemti. Kunoo reefuun tana ganamaan tana dhiira lama wajji deemu jirti. Ati nan namantu guyyuu sittiin hima. Ati jaalatu jirta. Jaartii kiyya sii kadhu jiraahu. An ammaan hin jaaladhaa miti jaartii tee. An jaartii teetirraa ajaan qaba. Ati maaliif na gorsita? Maaliif na gorsa? Akkattiin fadhaanu. Akkattiin fadhaanu. Nam tokkollee na girraa anuma qofa jaalatte amma. An ifuufuu jilbannaa Waa cufa siifin tolcha akkanattiin su'uun godha naanitti galgala keessa. Ani ifuufuu jilbannaa buuti jaartiin tee maal naa gooti. Atumaaf. Yoo gabaabbatte. Eh? Ni gabaabbatte. Galgala wal qixaa beeknu lachuu. Galga wal qixaa. Eh. Guyyuun ma hiraarti. Abbaan man anuu gaaf takka wayii si hime. Karaara garteeti. Saahiba kee gorsi gaa waanuma galgala haaseeti. Guyyaas moo? Ee guyyaas. Guyyaas waanuma galgalaa jette? Guyyaas waanuma galgalaa jette. Nam cufa bira riyaa haasoytee dhiisi. Aayyoon tiyya afaan dhagaa hundaaf. Ayyoon ta'e homaan jettu dhiisi. Ayyoon ta'e ni beeytiini. Duruu dhagoo dittee intala tana jaalatteetuma fuutee mi'ate. Ee wal jaalanna isiillee na feete. Ana qofaa miti yaa. Sammuu tee daleessisi. Badoo. Awwanni si dhaamu jiru dhagee laal. Dhagee. Dhiiraa hojii harkitee amma karaan irra siif deemsisu dhagee na dhagee. Karaa tokkoon siif fida. Haaya. Nuti Oromoon safuu qaba.